Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkotti ni amanna. Amiin. Amiin. Maatiiwwan Waaqayyoo hundumti keessan biyya alaa keessa teessanii sagalee kana kan dhageessan nagaa uffatan nagaa isin gaafadha. Akkam jirtu? Waaqayyoon guyyaa har'aa keenya irratti umurii keenya dabalee sa'aatii kana geenyee sagalee isaa akka barannuuf kan nuuf eeyyame maqaan isaa kan ulfaatee fi kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Egaati akka arjummaa Waaqayyootti guyyaa har'aa mata duree godhannee kan wajjin barannu macaafaa raajicha Daani'eel boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irra kan jiru wajjin ni ilaalla jechaadha. Sagaleen kunis akkas jedha. Mikaa'el ergamaan inni guddichi jedha. Sagalee kana gaa kan barreessee raaja Waaqayyoo kan ta'e qulqullicha Daani'eelidha. Sagalee kanas kan dubbate isaadha. Kan inni itti hime garuu uummata Waaqayyoo biyya lafaarra yeroo sana jiratanitti kan hime yoo ta'u, har'a immoo sagaleen kun anaaf isiniif kan dubbatame ta'a jechaadha. Egaa raajaan Daani'eel Mikaa'el ergamaan inni guddichi jedhee kan dubbate. Mikaa'el jechuun kan akka Waaqayyoo eenyudha jechuudha. Ijoollee saba keef kan dhaabbatu ni ka'a. Mikaa'el ergamaan inni guddichi ijoollee saba keef kan dhaabbatu ni ka'a. Yeroo rakkinaas hin ta'a. Sanyiin rakkinichaas erga namni jiraachuutii jalqabee ka'ee hamma bara sanaatti argamee kan hin beekne ta'a jedha. Egaa ergamaan Waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el gaafa guyyaadhumaa ijoollee Waaqayyoo warra Waaqayyootti amananiif warra araarsummaa isaatti amananiif akka ka'u sagalee kanarraa argina jechaadha. Sabni kee warri maqaan isaanii macaaficha keessatti caafame garuu adduma addaan isa jalaa ni ba'u jedha. Warri maal ta'anii maqaan isaanii macaafirratti warri caafame. Isaan kun adduma addaan rakkina guyyaa sana dhufu jalaa hin ba'u jedha. Isa keessa isaan ni ba'u erga jedhee ka'ee booda warri of baafatanii gara lafaa keessa jiranis yookaan warri du'an jechaadha. Dammaqanii warri kaan jireenya bara baraatiif warri kaan immoo leeyyoo jibbisiisaa bara baraatiif hin ka'u jedha. Egaa guyyaa rakkinaa kanatti ergamaan Waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el ijoollee Waaqayyoo warra Waaqayyoof adda ba'aniif akka ni dhaabbatu ragaan macaafa qulqulluu kanadha jechaadha. Warri ogummaadhaan nama gaggeessan akka ifa bantii Waaqaatti warri namoota gara qajeelummaatti fidanis akkuma urjiilee ifuudhaaf jiru jedha guyyaa sana jechuudha. Hojii gaarummaa warra hojjetan jechaadha. Warra hojii gaarummaa hojjetan isaan kun ifuudhaaf jiru jedha raajichi Daani'eel jechaadha. Inni kan biraani seera uumamaa boqonnaa 19 lakkoofsa 10 gubbaarraa garuu namoonni warri keessummoonni sun harka isaanii gadi baasanii looxiin ol galchan balbalicha cufan namoota warra ala turan sana immoo xiqqaadha amma guddaatti jaamaa godhan isaan rukutanii jedha. Egaati hundumti keenya akkuma beeknu loox jiraataa Sodoomiif Gomoraa kan ta'e ture. Biyya Sodoomiif Gomoraa jedhamu keessa kan jiraatu. Sodoomiif Gomoraan garuu Waaqayyo irratti warra ka'an warra gaarummaa hin goone gaa'ila hin barbaachane warra raawwatan dhiirri dhiira faana dubartiin dubartii faana gaafa jiraatu Loox garuu fuula Waaqayyootti nama qajeelaa ta'e bara argame sanatti ergamoonni Waaqayyoo qulqullichi Mikaa'eliif qulqulluu Gabri'eeliin Looxiin barbaacha magaalaa Sodoomiif Gomoraa seenanii turan. Gaafa seenan keessummaa fakkaatanii Looxis simatee gara manaatti ol fudhatee galee keessummoota kanaan gooftola kokkottaa mana koo bulaa isinitti dukkanaa'eeraatii erga jedhee booda mana isaatti fudhatee isaaniin galee luka isaaniif dhiqee nyaata isaaniif qopheessee gaafa inni jedhu uummanni biyya sanaa warri gara jabeeyyiin warri gaarummaan irraa fagaate mana Looxitti marsanii jedha. Mana Looxitti naanna'anii keessummoota kee kana gadi nuu baasii wajjiniin jiraanna isaaniin gadheessina jedhanii Looxiin dirqisiisanii jedha. Gaafa kana Loox adaraa kodhiisaa isaanii
mana koo jalatti dheessanii waan ta'eedhaafi isaaniin isaatii ijoollee dubaraa lama nan qaba warra dhiira wajjinii wal arganii hin beekne isaan fudhadhaatii isinitti wanta tole isaan gubbaarratti raawwadhaa jedheen isaaniin kadhatee jedha. Isaan garuu hammeenyi isaanii hamaa waan ta'eedhaaf keessummoota kana gadi nuu baasii jedhanii Looxiin dirqamsiisanii jedha. Yeroo kana ergamoonni Waaqayyoo Looxiin qabanii ol deebisanii balbalicha cufanii jedha. Balbalicha erga cufanii booda jara warra isaan barbaacha dhufe sana xiqqaadha amma guddaatti jaamaa san taasisanii jedha galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf egaa jarri sun erga jaamaniin booda balbalicha barbaadaa bulanii of dadhabsiisanii jedha. Kanaaf ergamoonni Waaqayyoo diina keenya warra ta'an isaan kana gubbaarratti isaanii jaamsuu akka danda'an ergamaan Waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el guyyaa gaaf sanaa mana Looxitti agarsiise jechaadha. Kanaaf egaa hammeenyi namaa humnaa ol ta'e jireenya namaa gararraa ta'e mucaan namaa galgalaa fi ganama hammeenya irratti yoo bobba'e ergamoonni Waaqayyoo akka adaban beekuun barbaachisaadha jechaadha. Guyyaa gaafa sanaas Waaqayyoo dhaqaatii Looxiin achii fuudhaa magaalaa abaaramaa kana keessaa baasaa jedhee malee warra Sodoomiif Gomoraa jaamaa godhaa jedhee isaaniin hin ergine. Ergamoonni Waaqayyoo garuu erga achi ga'anii booda hammeenyi uummata kanaa waan baay'ateedhaaf ofuma isaanii tarkaanfii fudhatanii uummata kana jaamaa isaan godhan. Isaanis immoo otuma barbaadanii bulanii jedha. Kanaaf egaa har'as ergamoota Waaqayyoo gubbaarratti warri kaanu kun gara nutti deemna boonni keenya. Ergamoonni Waaqayyoo maal nu gochuuf jiru? Guyyaa dhumaatti ergamaan Waaqayyoo kun akka inni dhufu beekuun barbaachisaadha jechaadha. Kana ergamaa Waaqayyoo gubbaarratti dubbachuun akka hin barbaachifne sagalee kanarraa baranna. Inni kan biraani seera ba'uu boqonnaa 23 lakkoofsa 20 hanga 23tti akkana jedha. Kunoo ani karaa kee irratti akka si eeguuf iddoo ani siif qopheessittis akka si galchuuf ergamaa koo si duratti nan ergaa jedha. Eessa maal akka ta'uudhaaf karaa gubbaarratti akka si eeguudhaaf eegumsa ergamaa Waaqayyootiin baanee galle jechaadha. Bakka siif qopheessetti immoo akka si galchuudhaaf ergamaa koo si fuulduratti nan ergaa jedha. Atis of eeggadhu dubbii isaas dhagayii dhaggeeffadhu maqaan koo isa keessa waan jiruudhaaf daddarba kee dhiifama siif hin godhu inni jedha. Kanaaf egaa atis isaaniin mormitee irratti hin ka'ini jedha sagaleen kun. Ergamaa kana gubbaarratti ittiin mormite irratti hin ka'ini dubbii isaas ba'eessa gootee yoo dhaggeeffatte waan an sitti dubbadhu hundumaas yoo goote ani diina kee irratti diina nan ta'a warra si mormaniinis immoo nan morma jedha. Kanaaf egaa ergamaan Waaqayyoo karaa keenya gubbaarratti akka nu eeguuf bakka Waaqayyoon nuuf qopheessetti akka nu galchuudhaaf kan nuuf ergamudha. Yoo ittiin mormine garuu ergamaan Waaqayyoo dhiifama kan nuuf hin goone akka ta'u isa kana sagaleen Waaqayyoo dubbata jechaadha. Ittiin hin mormin isa gubbaarratti hin ka'ini. Har'a addunyaan kun gaa biyya lafaa kanarra kan jiru hundumtu galgalaaf ganama waa'ee ergamaa Waaqayyoo akka waan hiriyaasaa ta'e jechuudha. Anaafati koo ciqileen safaramnee lafti awwaala keenyaa ciqileedhaan safarama. Ergamaan Waaqayyoo garuu amala du'aa kan hin qabneedha. Anaafsiif ogeessi uffata hodhu qaama keenya safaree uffata nutti hodha. Ergamaan Waaqayyoo garuu fuula Waaqayyootti kan ibsaa uffatu abidda kan uffatudha ergamaan Waaqayyoo. Amala du'aa kan hin qabne amalummaa isaatiin dadhabbii kan hin qabne ergamaan Waaqayyoo. Anaafati garuu dadhabiinsa keessa baanee teessoorraa ka'uu kan hin dandeenyedha. Ergamaan Waaqayyoo garuu dadhabiinsa kan hin qabne amala dadhabbii amala du'aa amala qullaa ta'u amala beela'u amala dheebochuu kan hin qabne ergamaan Waaqayyoo. Anaafati garuu har'a jireenyi keenya kana kan fakkaatu ergamaa Waaqayyootiin galgalaaf ganama mormine. Kanaafuu maali jedhe Waaqayyoo ittiin hin mormin isa gubbaarratti hin ka'ini inni siif hin dhiisu jedhee kana dubbata jechaadha. Raajaa Daani'eel boqonnaa 6 lakkoofsa 20 gubbaarratti maal jedhaa akkana jedha raajichi Daani'eel. Mootichi Daani'eeliin akkuma afaan leencaatti gatee galeen irriba dhabee jedha. Maal ta'e mootiin kun Daani'eeliin afaan leencaa keessa buusee galeet otoo rafin bulee jedha. Maaliif
nama waaqayyoo nama qajeelaa nama mudaa hin qabu fuula waaqayyootti nama qajeelaa arraba isaa keessa somni kan hin baane Daani'eliin boolla afaan leencaa keessatti darbate waan ta'eedha. Sireen isaa isa baachuu didde halkan guutuu rakkataa bulee jedha. Erga akkas ta'ee booda bariidhaan gara boolla leencaatti fiigee dhaqee namichi kun maal jedhaa gara boolla leencaatti deemeeti akkana jedha. Yeroo achi dhiyaatus sagalee yaaddootiin jedha. Yeroo isatti dhiyaatu sagalee yaaddootiin yaa Daani'el hojjetaa waaqayyoo jiraataa jedhe. Kaleessa maal godhe afaan leencaa keessa isa buuse waaqni keessa baasuu danda'a jedheeti afaan leencaa keessa isa buuse garuu ganama gaafa dhaqu yaa Daani'el hojjetaa waaqayyoo isa jiraataa waaqayyoon kennati itti fuftee waaqesitu afaan leencaa si oolchuu danda'eera jedhee gaafate. Maal jedhe waaqayyoon kennati waaqesitu sun afaan leencaa si oolchuu danda'eera jedhee gaafateeni guddisee sagalee isaa ol kaasee kaleessa mootii tureen. Gaafanni gaafatu Daani'elis yaa mootii bara baraan jiraadhu afaan nama waaqayyoo keessaa kan ba'u boolla kee leencaa keessa na buuste jedhee hammeenya kan itti deebisu otoo hin taane bara baraan jiraadhu jedhe. Waaqayyoon ergamaa isaa ergee afaan leencotaa naa cufee jedhe. Afaan leencaa cufuu kan danda'u eenyudha? Ergamoota waaqayyooti yookaan immoo ergamaa waaqayyoo qulqullicha Mikaa'eliidha jechaadha. Har'as araarsummaa isaatiin eegumsa ergamaa waaqayyootiin baanee galla malee seexanni anaaf isin nyaachuudhaaf halkaniif guyyaa boqonnaa kan hin qabneedha. Naaf cursiisee erga jedhee booda isaanoo nammiine anoo isa fuulduratti mudaa maleen argame jedhe waaqayyo fuulduratti jechaadha. Daani'el akkas jedhe ani bar isa fuulduratti mudaa maleen argame si durattis yaa mootii daban hojjenne jedhe. Si fuuldurattis maaliin goone daban hojjenne mootichis ooluu Daani'elitti hin gammadee jedha. Maali kaa'amma ergamaan waaqayyoo faallaa mootichaa Daani'eliin afaan leencaa keessatti eegee afaan leencaa qabee Daani'el afaan leencaa keessa bushe. Daani'elis akka jabbiitti akka hoolaatti leenca hoksaa wajjiniin jiraate. Gaafa kana mootichis baay'ee gammadee Daani'eliin dhuguma waaqni kee waaqaa afaan leencotaa si oolchee erga jedhee booda warri Daani'el himattan koottaame jedhee isaanii waamsise. Daani'elii warri himattan ragaa sobaa warri irratti baaftan koottaa jedhee isaaniin waamsise jedha. Isaaniin erga waamee booda taraa keessan afaan leencaatti darbatamaa jedha. Ilaa kiristaanota afaan leencaa keessaa kan nama baasuu danda'u waaqayyoon ergamaa isaa ergeeti. Isaan sun garuu Daani'eliin warri darbatan sun innaa darbataman otoo lafa hin gahin qilleensa gubbaa irratti leenci nyaatee fixee jedha. Galanni waaqayyoodhaaf. Kanaaf egaa ergamaa waaqayyootiin hin morminaa wal'aansoo ergamaa waaqayyoo faana hin qabinaa. Isa kana gubbaa irratti seera ba'uu boqonnaa 14 lakkoofsa 19-20 gubbaa irratti yemmus ergamaan waaqayyoo inni macca Israa'el dura deemaa ture ka'ee gara isaan boodaatti ni darbee utubaan duumessaas sunis isaan duraa ka'ee isaan booddeetti ni dhaabbate. Utubaan duumessaa sunis macca warra Gibxii fi Israa'eliin gidduu dhaabbate. Gar tokkotti duumessaa'ee dukkaneesse gara kaanitti immoo halkan ni ibse jedha. Egaa ergamaan waaqayyoo diina namaatti dukkaneesse warra gartuu isaa ta'anii fi maqaan isaanii macaaficha keessatti caafameef kan ibsudha jechaadha. Kanaaf jedhamu ergamaa waaqayyoo kan kabajnuuf jechaadha nuti kan kabajnuuf maal godhee sabni Israa'el biyya Gibxii keessa waggaa 430 garbummaa akka jiraatan hundumti keenya hin beekna. Waaqayyos Musee ergee achi keessaa gaafa isa baasu lafa gubbaa Museedhaan gaafa gaggeeffamanii samii gubbaarraan garuu ergamaan waaqayyoo akka ittiin dukkanoofneef halkan utubaa abiddaatiin akka aduun hin gubneef immoo galgala akka aduun hin gubneef immoo guyyaa gaaddisa koochusaatiin fuudhee otoo deemaa jiru galaana Eertiraa bira yookaan immoo galaana diimaa bira gaafa ga'an warri Gibxii duukaarraan isaan qaqqabuu gaafa ka'an ergamaan waaqayyoo inni fuuldura deemu sun duukaa isaanitti deebi'e. Isaan duubaattiin dukkaneesse
warra Gibxitti dukkaneesse warra fuulduraa uummata Israa'eliif immoo ibsaasaa ibsee isaaniin ceesisee akka kanatti halkan guutuu maccinni tokko isa kaanitti hin dhiyaannee ture jedha. Maaliin goone isaanitti dhiyaachuu hin dandeenye gareen isaanii maal waan ta'eef ergamaa waaqayyooti waan ta'eef jechaadha. Ergamaan waaqayyoo gaa diina namaatti kan dukkaneessudha. Kanaaf ergamaa waaqayyoo kabajna nuti. Ergamaa waaqayyoo hin waaqessinaa miti nuti. Ergamaan waaqayyoo kabajamuu qabaa kanaaf isa kabajna jechaadha. Maaliif guyyaa rakkinaa kan nu gargaaru ergamaa waaqayyooti waan ta'eedhaaf. Maaliif saba Israa'eliin gargaaree garbummaa bara amma kanaa keessaa kan isaan ceesisee nuunis nu gargaara ergamaan waaqayyoo jennee waan itti abdannuudhaaf ergamaa waaqayyoo kan kabajna jechaadha. Warri ergamaa waaqayyoo hin kabajne immoo yoo jiraattani inni kuni dhugaa dubbii sagalee waaqayyoo irraa waan fagaateedhaaf. Sagalee kana kanan dubbachaa jiru garuu kitaaba abbaa 66 irraati jechaadha. Kitaabni kun abbaa 81 irraa tun taane abbaa 66 gubbaa irraati akkan barchaa jiru beekuu qabdu jechuudha. Inni kan biraani Iyyaasuu boqonnaa 5 lakkoofsa 13 gubbaa irratti ati garee keenya moo garee warra diina keenyaati jedhe. Iyyaasuun ganama ka'ee ennaa achi ilaalu nama seefii luqqifatee dhaabbatu argee jedha macaafni kun dhaqxanii yoo dubbistan jechaadha. Gaafa kana Iyyaasuun baay'ee maal jedheen ati immoo garee keenyadha moo garee warra diina keenyaati jedhee ergamaa kana gaafatee jedha. Gaafa kana ergamaan kun maal jedheeni lakki yookaan immoo waaw ani amma hangafa loltuu waaqayyoo ta'ee nan dhufee ittiin jedhee jedha. Maal jedhee qulqullichi Mikaa'el egaa hangafa loltuu waaqayyooti. Akkuma abbaan keenya qulqullichi Yohaannis mul'ata boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irraa kaasanii yoo dubbistan samii gubbaarratti jawwicha faana wal lolanii Mikaa'el raayyaasaa faana Saaxinaa'ilis immoo raayyaasaa faana isaan lolee garuu inni samii gubbaarratti hin arganne gara lafaatti gad darbatame. Warri samii gubbaarra jirtan gammada himataan keenya gara lafaatti gad darbatameera. Warri lafa gubbaarra jirtan immoo isiniif wayyoo jabaadhaa isinitti dhufeera kan jedhe sana ergamaan waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el loltuu waaqayyoo isa hangafaati jechaadha. Iyyaasuunis amma lafa ga'utti isaaf sagadee jedha. Eentu sagadee? Iyyaasuun raajichi yookaan immoo Iyyaasuun namni waaqayyoo ergamaa waaqayyoo fuulduratti sagadee amma lafa ga'utti isaaf qoomma'ee akkas jedheeni. Yaa gooftaa koo ana garbicha keetti maal himtaa jedheen. Maal jedheen? Mee akkas jedha. Yaa gooftaa koo ana garbicha keetti maal himtaa gaafa inni jedhuun ergamaan waaqayyoos akkas jedheen. Caammaa kee baafadhu. Iddoon kun qulqulluudhaati ittiin jedha. Iddoon kun maalidha? Iddoon ammatti jirtu kun qulqulluudha waan ta'eef caammaa kee baafadhu ittiin jedha. Inni kuni inni qabatamaan isaa caammaa miilla kee irraa jechuu isaati. Maaliif bakka ergamaan waaqayyoo jiru caammaa qucubbamaa yookaan immoo caammaa xuraa caammaan barbaachifne kaawwannee akka hin dhaabbanne kan agarsiisudha. Anatas jira waan ta'eef jechuu isaati. Sibiran jira waan ta'eef jechuu isaati. Inni kan biraan garuu caammaa kee baasi jechuun caammaa cubbuu kee ofirraa baasi jechuudha. Jibbiinsa wantoota hamaa obboleessa ofii irratti ka'uu gargar wal baasuu wal qooduu isa kanarraati adda ba'i jechuudha. Yoo kana goote maal taata waaqayyo si faana ta'a waraana kana immoo ta'a. Kanaaf egaa ergamaan waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el loltuu waaqayyoo isa hangafaati. Inni kan biraani hojii ergamootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 6 gubbaa irratti mana hidhaa keessaa kan nama baasu ergamaa qulqullicha Mikaa'el jechaadha. Maal jedha? Phexros funcaa lama hidhamee loltuu lama gidduu ni ciisaa ture jedha. Eegdonni balbala mana hidhaa sanaa eegu turani. Kunoo ergamaan waaqayyoo kunoo ergamaan gooftichaa Phexrosiin bukkee dhaabbatee manni hidhaas sunis ifa waaqarraatiin ni ifee jedha. Amma kana caalaa wanti barsiisamu hin jiru jechuudha. Maalidha? Sodaa ergamaa waaqayyootiif kabaja ergamaa waaqayyootiif manni hidhaa muluun isaa hin ifee jedha. Eegdonni sinnaanii maaltu ta'ee jedhani. Gaafa kana manichi ni ifee jedha. Ifa waaqarraatiin ni guutamee jedha. Ergamaan kunis cinaacha Phexrosiin rukutee dammaskee dafii ka'iitii ittiin jedhe. Achumaan funcaan ittiin Phexros hidhame lamaansaa harka isaarraa harca'ee galanni waaqayyoof haa ta'u.
Kana ergamaan waaqayyoo kan inni nuuf godhu jechuudha nuuf. Ergamaan waaqayyoo kana nu godha. Nuun kanaaf ergamaa waaqayyootiin boonne ergamaa waaqayyoo kanaaf kabajne. Maaliif mana hidhaa gaafa inni seenu balbala hin banne ergamaan waaqayyoo mana hidhaa seenuudhaaf. Dhugaan seen jedha. Mana hidhaa seenee Phexros baasuu gaafa deemu balbala hin banne. Balbala cufamaadhaan seenu. Ennaan seenu immoo manni hidhaa ifaan guute. Ifaan guutuu miti Phexrosiin tuqee isa kaase ka'i jedheen. Gaafa Phexros achii dammaqu immoo maal ta'e hidhaan isaa irraa citee jedha irraa hiikamee jedha. Otoo namni irraa hiikamee. Galanni waaqayyoo faatu. Kanaa walitti maal barbaanna nuti? Macaafa Abbaa 66 irraa dubbisaa. Kanuma sagaleen kun achirra jira jechaadha yoo agartan ta'e. Kanaaf funcaan kun irraa hiikamee ofiisaa irraa hiikamee jedha. Edda ta'e booda hidhadhu jedheen ergamaan kun qulqullichi Mikaa'el hidhadhu kophee kees kaawwadhu uffannaa kees uffadhu na duukaa bu'ee ittiin jedheen. Amma harki isaa hiikameera Phexrosiin kaleessa hidhaa ture duraa hidhaa ture otoo ergamaan waaqayyoon dhufin hidhaa ture. Cinqamaa ture. Loltoota lama gidduutti hidhamee ture. Gaafa kana amma garuu uffata kee uffadhu caammaa kee na duukaa bu'i ittiin jedhe ergamaan waaqayyoo. Phexrosis isa duukaa bu'ee jedhe. Dhugaas ittiin fakkaannee jedhe. Ilaa barri sadaffaatti hidhamee jira Phexros. Barri tokkoffaa eegduu lammaffaa sadaffaatu jira. Isaan kana gidduutti dhugaa ittiin fakkaanne. Waan mul'ata arga itti fakkaate jedha macaafni kun. Kanaa booda Phexrosiin fuudhee ergamaan waaqayyoo deemuu jammare. Eegduu tokkoffaa bukkeennaa gaan eegduun tokkoffaatti dubbachuu hin dandeenye. Maal waan ta'eef ergamaan waaqayyoo fuuldura isaa waan jiruudhaaf jechuudha. Lammaffaa bira gaafa gaan dubbachuu hin dandeenye. Maal waan ta'eef kan fuuldura jiru ergamaa waaqayyooti waan ta'eedha. Sadaffaarra gaafaan gaan balballi sibiilaa ootuma namni harka isaatti hin buusin baname jedha galanni waaqayyoo. Maal waan ta'eedhaaf ergamaan waaqayyoo balbala cufaa banuu kan danda'u waan ta'eedhaaf ofuma isaatiin balballi kun baname jedha. Ergamichis biraa sokkee Phexrosiin fuudhee erga daandii achi butee booda bakkeedhaan ga'ee booda biraa sokkee jedha. Yeroo kana Phexrosis of baree jedha. Amma ammaatti maal hin taane mul'ata waan argaa jirutti fakkaate Phexrositti. Bakkeedhaan ga'ee isa bukkeedhaa sokkee ergamaan kun gaafa sokku Phexros of baree jedha. Amma akkana jedha. Gooftichi ergamaa isaa ergee harka Heroodisii fi Yihuudoota hamaanatti yaadan hundumaa akkana oolche amma hubadheera jedhe galanni waaqayyoo. Waaqayyoof haa ta'u. Waaqa ergamootaaf galanni haa ta'u. Ergamaa waaqayyoo qulqullicha Mikaa'el sansalata hidhaa kan namarraa hiikuuf waaqni kan isa kabajeen maqaa isaaf galanni haa ta'u. Waaqni kaa amma ergamaa isaa ergee maal naa godhe sansalata kana narraa hiikee jedhe. Gaafa kana dhugumatti amma beekeera waaqayyoon ergamaa isaa ergee akka inni maal naa godhe akka inni mana hidhaa kana keessaa na baase amma beekeera jedhe qulqullichi Phexros jechaadha. Kanaaf ergamaan waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el mana hidhaa keessaa kan nama baasudha. Otoo balballi hin banamin jechaadha bara. Balbala bana qosee bansiisan taala. Kootana jalaa banaatu hin jennu. Zabanyaatu waammatiin. Otoo balballi hin banamin kan siin ergamaa waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el jechaadha. Kanaaf ergamaa kana kabajna. Inni kan biraanis fi barumsi keenya inni dhuma inni guyyaa har'aa kuni tokkoffaa Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 4:16 yoo dubbistan akkas jedha. Sagaleen guddaan isaa nama abboomu sagaleen guddaan guddisee nama abboomu sagaleen hangafa ergamootaa ni dhaga'ama jedha. Dhageessanii hangafni ergamootaa qulqullicha Mikaa'el beektanis wallaaltanis jaallattanis jibbitanis eenyudha? Qulqullicha Mikaa'el jechaadha. Sagaleen guddisee nama abboomu sagaleen hangafa ergamootaa ni dhaga'ama. Malakanni waaqayyoos ni afuufama. Kana hundumaa wajjin waaqayyoo gooftaan waaqarraa gadi bu'aa jedha sagaleen kun. Kanaaf egaa guyyaa gaafa dhumaatti maal jenne ergamaan waaqayyoo qulqullichi Mikaa'el saba keetiif hin ka'a. Dhumarratti immoo gaafa guyyaa dhumaa kana sagalee guddaadhaan kan namatti dheekkamu kan nama abboomu ergamaa kana qulqullicha Mikaa'el akka ta'e hin irraanfatina. Guyyaa dhumaa akkasumaan dabarree galatettanii warri akkasumatti yaaddu yoo jiraate ergamaa waaqayyootiin alla. Galmeen ergamaa waaqayyoo akka jiru beekuun barbaachisaadha. Kanaaf sagaleen dheekkamsaa kun guyyaa sana kan dhaga'amu ergamaa kanaan jechaadha. Malakanni kan afuufamu ergamaa kanaan jechaadha. Warri du'anis hin ka'u. Kana beektu miti gaaficha. Gaafa malakanni ergamaan waaqayyoo qulqullicha Mikaa'el afuufu warri du'a boolla keessaa ka'u. Maaliif ka'u? Warri kaan jireenya bara baraatiif warri kaan immoo leeyyoo bara baraatiif ka'u jedha.
Kana hundumaa wajjin waaqayyo immoo samiirraa gadi bu'a. Isaan kan faana jechuudha. Ergamoota faana jechuudha. Qulqulloota faana jechuudha. Isaan kana faana gadi bu'a. Gaaf sana kan warra qulqulloota arrabsinu, warri ergamoota waaqayyo arrabsinu, warri ergamoota waaqayyootiin of qixxeessinu. Kanaafatti bishaan dhugnee dheebonnee beelofnee ergamaa waaqayyo isa dheebochuu dheebochuu hin dandeenye, dadhabuu kan hin dandeenye gaafa rifeensi keenya akka baalaatti kan harca'u ergamaan waaqayyo garuu amala dullumaa kan hin qabne. Kanaafatti garuu ergamaa waaqayyo gubbaatti gaafa kaanu rakkisaadha jechaadha. Kanaaf egaa guyyaa dhumaas ergamaa makanatu dhufa. Ergamaan kun fuuldura waaqayyo dhufa. Fuula waaqayyo dura malakata afuufaa dhufa. Sagalee guddaadhaan dhufa. Gaaf sana ka'eenyutu fuula isaa dhaabbata. Kanaaf har'a garuu maqaa qulqullicha Mikaa'eliitiin warri bishaan dhiyeessitan, warri bishaan namaaf obaaftan, warra beeleef obaaftan, warri zikrii zakkartan, warri maqaa qulqullicha Mikaa'eliitiin kennaa kennitan guyyaa gaafa sanaatti ijoollee saba keetiif ergamaan kun hin ka'a jedhamee barreeffamee jira. Jechi koo tokkittiin darbuu irra immoo lafti kuniif samiin kun darbuun salphaadha jedha Waaqayyo. Kanaaf ergamaan Waaqayyoo guyyaa gaafa sanaatti qulqullichi Mikaa'el hin ka'a. Guyyaa dhumaattis immoo maal godhaa? Sagalee faaggaa kan afuufu ergamaa Waaqayyoo kanaadha. Gaaf sana immoo warri kaan leeyyoo bara baraatiif inni kaan immoo jireenya bara baraatiif hin ka'a. Kanaaf ergamaa waaqayyoo gubbaarratti arraba keetiin hin dubbatiin isa gubbaarratti hin ka'in jedheera kaannu isaanis hin mormiin jedheera innis hin dhiisuutii jedhe. Kanaaf egaa dhugaa dubbachuuf anaafis ergamaa waaqayyootii yoo kabaja laanne kabaja keenya dabala malee wanti nurraa hir'atu hin jiru. Isaan kabajamaniiru warra waaqayyoon kabaje immoo eenyumtu salphisuu hin danda'u. Kanaaf ofuma keenyaaf of balleessina yoo ta'e jireenya keenya irratti hir'ifna yoo ta'e malee ergamaa waaqayyootti wanti hir'ifnu illee waan hin jirreedhaaf. Egaa uummata waaqayyo har'a kan dubbanne kan baranne kun asuma irratti nu ga'a. Anaafisinis hojii gaarummaa hojjennee ergamoota waaqayyoo kabajnee qulqulleettii haadha waaqayyoo kabajnee kan waaqayyoon kabajaa jedhe kabajnee nama mootummaa isaa dhaalu waaqayyo nu haa taasisu. Guyyaa dhufaachaatti ergamaan waaqayyoon fuuldura gaafa dhufu qulqullichi Mikaa'el karaa bitaa akka nu dhaabne gara mirga waaqayyootti akka nu calaluudhaaf fedha ergamaa kanaa nuuf haa ta'u. Waaqayyoos immoo kadhannaa ergamaa kanaatti nutti araaramu. Waaqayyoos hunduma keenya nu haa fayyisu. Alaaf keessa kan jiru sagalee kana kan dhageenyu hundumtuu uummanni waaqayyo akka ittiin fayyinuu fi warri nu bannes immoo akka hubannu waaqayyo nu haa gargaaru. Guyyaa har'aaf barnoonni keenya kun asuma irratti nu ga'a galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u.